Qaala Kaabun jechuun Kaabinu Maalik ni jee. فلما سلمت على رسول الله Sallallahu alaihi wa sallam jechuun Rasuula Rabbii irra yoggumaan salaamadhe immoo jee. قال Qaala ni jee. وهو يبرق وجهه. Haala Rasuuli Rabbii haala ifuun jechuudha, wajuu fuulli isaa haala ifuun ni jee. من السرور. Mina suruuri, gammachuudhaaf jecha haala ifuun ni jee. أبشر. Abshir jechuun gammadinaan jee. خير يوم. Irra caalaa guyyaa marra aleeka sirra dabreen gammadinaan jee. منذ ولدتك أمك. Munzu waladatka ummuka jechuun eega haati kee si dhalterraa qabne irra caalaa guyyaa sirra dabreetiin gammadinaan jee, ayyaama islaaminaadhaa malee je, guyyaa amane san malee. Faqultu. فقلت. Faqultu niin jee. من عندك يا رسول الله؟ Yaa ergaa Rabbii, gammachuun tun suma biraa naa dhufte moo am min indillaahi, Rabbi biraa dhufteen jeeni jee. قال. Qaala laa, lakkiina biraa miti, bal min indi الله عز bal min وجل. Indillaahi azza wa jalla, Rabbii olaane biraa dhufte, Rabbii olaane biraa dhufte naan jee. وكان رسول الله صلى Allahu alaihi wa sallam jechuun rasuuli Rabbii ni ta'e. إذا سر. Isaa surra, hoggaa gammachiifame. استنار وجهه. Wanni isa waan isa gammachiisu tokko hoggaa arke, istanaara wajuu, fuulli isaanii ifa jee. حتى كأن وجهه. Fuulli isaa amma fakkaatutti jee. قطعة قمر. Qixaatu qamarin jechuun dhugaadha, kutaa ji'aa hamma fakkaatu, fottoqqee ji'aa jechuudha. Fottoqqee ji'aa hamma fakkaatutti, guutuun ji'aa gartee walakkaadha, gurraattomina qaba, laakiin fottoqqeen ji'aa gurraattomina san wayi qabdiire, tanaaf gartee sanirraa tiifamuudhaaf jecha kana jedhe. وكنا نعرف. Kunnaa jechuun nuti ni taane, naarifu dhaalika jechuun dhugaadha, gammachuu san kan beeynu taane immoo jee, minu rasuularraa ifinsa fuulaatiin ka beeynu taane jee. فلما جلست بين يديه. Dureessaa yoggumaan gattaa'ee. قلت يا رسول الله. Nin jee, ergaa Rabbiitiin jeen jee. إن من توبتي. Shukrii toobaa kiyyaarraa tahaadhaan jee. أن أنخلع. Anan qani'a jechuun dhugaadha, gartee duuba gaammallee ani bahuun jee. من مالي. Horii kiyyarraa bahuun jee. صدقة. Sadaqaa haala taateen, ilallaahi, gara Rabbiitii fi wa ilaa rasuulihi, gara rasuula isaa sadaqaa haala taateen irraa bahuun shukrii toobaa kiyyaarraa hin jeeni jee. فقال رسول الله sallallahu alaihi wasallam jechuun dhugaadha, yookaan inna min toobatii jechuun alaamaa qeebalamuu toobaa kiyyaarraa hin jeeni, an anqali'a, ani bahuun, min maalii, horii kiyyarraa, sadaqatan, sadaqaa haala ta'een, ilallaahi, gara Rabbiitii fi gara rasuula isaattis jee. فقال رسول الله sallallahu alaihi wasallam rasuuli Rabbiin jee. أمسك عليك. Amsik aleeka jechuun firra qabi jee. بعض مالك. Garii horii keetii firra qabi jee. فهو خير لك. Qabuu qabattee taa'uu saniitu siif caalaadha jee. قلت. Faqultu niin jee. إني أمسك. Hayaadhaan niin qabadhaa hin jeeni jee. سهمي. Qooda kiyya alladii bikhaybara. خيبر. Khaybarin ta'e saniin qabadhaa hayaadhaan jee. وقلت يا رسول الله. Niin jee, yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbiitiin jeen jee. إن الله تعالى. Inna Allaha ta'aalaa, Rabbiin olaane jee. إنما أنجاني. Innamaa anjaanii, kitti nagana baase jechuudha jee. صدقي. Innamaa anjaanii, kitti hamtuurraa nagana baase, bisidqi, dhugaa dubbatuudhaan nagana baaseen jeen. وإن من توبتي. وإن من توبتي، قبول قبل من علامة قبل مو توبة خيار راهين جي. ألا أحدث. ألا أحدث ولي اللي هاسو ربون جي. إلا صدقا. Dhugaa malee haasa'uu dhabuun alaamaa qeebaltii toobaa kiyyaatiin je'eeni jee. ما بقيت. Maa baqiitu jechuun waaniin jira, waaniin hafee jiruun jechuudha. Maa baqiitu hayyan, waaniin jiraa tahee hafeen jechuudha jee. فوالله. Wallaahi, Rabbi sii kakadhee jee. ما علمت أحدا. Ani waan beeyne ahadan, nama tokkollee muslimtootarraa katee jee. أبلاه. Ablaahu Allahu ta'ala, kan Rabbiin olaane isa qananiise waan beeyne jee. في صدق الحديث. Fi sidqil hadiisi jechuun dhugaa dubba, haasawa dhugaa dubbachuu, haasawaa keessa kan qananiise waan beeku jee. منذ ذكرت. منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، eegaan mallee an uzriin qabu jechuu san rasuulaaf dubbadhe irraa qabne jee. أحسن مما. Gaarii qaxe mimmaa ablaani Allahu ta'ala bihi. Waan Rabbiin olaane isaan na qananiiserra ka gaarii ta'e ani waan beeku nama na bira dabre jee. Wallaahi. Rabbitti isinii kakadhe jee. Maa ta'ammadat. Maa ta'ammattu an takkaa waan qasanne kadabatan. Kizbatan. Kizbatan kijiba takkallee hin qasanne jee. Munzu. Munzu zakartu zaalika lirasuulillaahi sallallahu alaihi. Eegaan dubbii san rasuul munzu qultu jee. منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم Uzriin qabu jechuu san eegaan rasuula Rabbiitiin jeerraa qabne jee. Ilaa yawmi haadhaa. Ilaa yawmii haadhaa hamma guyyaa kiyya karraan tanaatti waan qasanne jee. Wa inni la arjuu. Wa inni la arjuu anniin kajeelammoo jee. An yahfazanii Allahu ta'ala Rabbiin olaane na tiksuudhaan kajeela kijibarraa jee. Zamana hanga umrii tiyyarraa zamana hanga naaf keessa na tiksuudhaan kajeela jee. Qaala Ka'abni jee. Rabbiin olaane ni buuse laqad taaba Allahu ala nabiyyi wal muhaajiriin wal ansaar. Laqad taaba Allahu dhugaa Rabbiin karaa deebi'ee ala nabiyyi nabiyyi irra toobbaa deebi'e toobbaa nabiyyi irraa qeebale jee. Hogguu duuba gaa ammallee gaa kannaan dhugaadha warra. Haay warra gartee duuba gaa qabla tabiyyuun itti hoggaa gartee namaa fayyama kennee gariidhaa rafaa jeesan. Wal muhaajiriina muhaajirtootaa fi jee. Ansaaraa fi ansaara irratti toobbaa deebi'e toobbaa irraa qeebalee. Alladiina isaan sunuu jee. Ittaba'uu rasuula jala ka deeman fi saa'ati al-usrati. Yeroo jabeenyaa keessa ka faana deeman kan aduun jabduudha kan ammallee haajaan qa'eetiis jabduudha jechuudha. Aduudhaa keessa deemutti gartee duba gaa jabdu. Karaan deemanii karaa qafra. Ammallee qa'eedhaayis haajaan nama jabaatte jechuudha yeroo oomisha namni deemuun taane. Hattaa balagaa. Taa balaga amma ga'utti duuba gaani qaree jee. Innahu bihim ra'uufun rahiim. Innahu Rabbiin bihim jechuun ilma namaa kanatti ra'uufun akkaan rifataadha. Rahiimun rifannoo heddummaataadha jechuu amma ga'u jee. Wa ala salaasati alladhiina. Jara sadeen irratti illee duuba gaa toobaa deebi'e immoo jee. Alladhiina. Alladhiina jarri sadeen sunuu jee. Kullifuu jechuun dhugaadha amrii ormaarraa murtii biyyaarraa kaambifaman jee. Akka kaaffasaretti kullifuun gartee duuba gaa murtii biyyaarraa kaambifaman jechuudha. Yookaan kullifuu jechuun lolarraa kaambifaman jechuudha jee. Hattaa izaa daaqat jechuun amma dhiphattutti aleehim jechuun aleehim isaan irratti al-ardu dachiin bimaa rahubat. Bal'ina siidhaatiin wajjiin amma dhiphattutti duuba gaa murtii biyyaarraa kaambifaman jee. Amma ga'utti duuba gaa ammallee Rabbiin ni buusa jee. Rabbi sodaadhaatii isinummaan hundinuu Rabbi sodaadhaatii jee. Kunuu jechuun ta'a ma'a saadiqiina jechuun warra dhugaa dubbatuun wajjiin ta'a dhugaa dubbadhaa warra dhugaa dubbatuun wajjiin ta'a jechuu gaabbolee dhugaa dubbadhaa tuuta dhugaa dubbatu seenaa. الله سبحانه وتعالى أعلم. أنك إذا قال.